yeroo sanatti Mikaa'el ergamaan inni guddichi ijoollee saba isaaf dhaabatu ni ka'a. Raajicha Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 1. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Hangafa ergamoota qulqulluu Mikaa'el Kana'aan kan galche saboota Israa'el tiksee dhaala namaa qulqulluu Mikaa'el dursee kan dhaabbatu fuuldura Amaanu'el. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Mootichi Baabiloon Daani'el rakkise akka inni du'uuf diinaaf isa kenne yommuu darbatamu boolla leencotaatti Mikaa'el qaqqabe yeruma sanitti. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Afoomi yaa baaste harka diinotaati cimina argatte amantii isheetitti. Mikaa'el abbaa koo jettee si waammate samiirraati dhufnaan jabina argatte. Mikaa'el kootu gara keenya dhiifama nuuf kadhu waa'ee cubbuu keenya lubbuu keenya eegi akka nuti hin banne araara siin jenna dura kee dhaabbanne. Egaa yaa